Hibbo. Hibib. Cukli salata. Aye. Bora gangalata. Aye. Tuji lagarrabad. Tuji lagarrabada. Aye. Eenyu lagarrabada. Tuji lagarrabada. Okay. Nama jecho tujiin. Tuji lagarrabada jedhame. Tujii lagarrabada. Eenyu deebisame? Gosa hagam. Gosa sadii. Gosa sadii biyya sadii. In soqadha in qoradha. In jettani ijoollee. Soqadha qoradha. In qoratani soqatan. Jenneerra kaa. Sibiila qaban. Si dursineerra. Si dursineerra. Eenyu yaalame? Boori gangalataa bishaan. Aye. Boori gangalataan bishaan. Aye. Bishaanii miti. Samuna. Idan. Saamunaa jedhan. Saamunaa miti. Aye namni biraa eenyu yaala? Hoomachi sanumaa. Hoomachaa jedhan. Hoomachi hin jiru. Aye dhoote aye gosa kenninaa fi fatiyaa gosi kenninaa. Shaashamannee sii kennine. Gosa sadii naa kennaa. Shaashamannee sii kennine magaalaa sii kenna biyya sii kenna shaashamannee sii kennine. Magaalaa sadii. Dheeraa sii kennine. Kofade. Asallaa sii kennine sadii sii kennine. Ayyee. Utubaa sibiilaa qaban. Daf nu himika. Utubaa sibiilaa qaban. Nu himika. Ayyee cuquliisa lataa. Arfaasaa. Arfaasaa okay ayyee. Boora gangalataa. Galaana. Ayyee. Tujiin lagarrabada. Billaacha. Okay. Agartanii amma. Billaacha. Kalagarrabadu billaacha ka gangalatu galaana ka ammoo kuni cuquliisni lataan arfaasa. Arfaasaa jechuuni abaaboo bareedaa isaati mee dhagaa warri hin beekne. Arfaasaani waan nama faranjiin giifti jettee yookaan kennaa jettee namaa kennitu abaaboon beektanii afaan faranjiitiin maal akka ta'e. Isa kana Oromoon dur ofii qabdi. Badda bayaa ijoollee dhaga keessanii kun yeroo horii tissanii hin urgaa arfaasaan kun abaaboon urgaasaa kun hin urgaa bareedaa isaati. Bifa bareedaa qaba. Fuutee ijoolleen maal gootu buqqiftee galteeni haadha ofiiti abbaa ofiiti obboleessa ofiiti kennaa kennitiif jecha. Oromoon dur uumamumaani abaaboo namaa kennuu beekti. Aadaa Oromoo keessatti. Arfaasaadhaan mallee ji'a arfaasaa jedhaniintu jira. Akkuma fakkeenyaaf Febraarii Maarchi jedhan kana ji'a arfaasaa jedhaniintu jira. Jiini arfaasaa kun ji'a arfaasaa kun abaaboo kana gaya. Abaaboon bareedaan abaaboon urgaayaan isaa ka urgaan isaa namatti tolu. Ka hedduu hafuu bifti isaa hedduu bareedu. Diimaa si fakkaataa ammallee deebi'ee akka waan kunoo hedduu isaa bifti isaa akka tokkotti jira. Garuu abaaboo bareedaa isaati Oromoon kennaan qabdi jecha isin himuuf waan bareeda yaadattee Oromoon kennaa duraanumaan haadha abbaa ofii hiriyyaa ofiitti waa kennuu beektii jechuu barbaade. Hayyee itti aanee obsaan. Hiddi lafa lixaa ilmi nama fixe. Hibbifadhu. Hiddi lafa lixee Ilmi nama fixe. ilmi nama fixee. Obsaan. Maal jedhan tartiiba hibboo eegne tartiiba hibboo eegisi Duraana hibboo jedhu. Hibboo. Hibib. Hiddi lafa lixaa. Kaameraa ofirraa kaasa warri kaameraa ofirra keettan bartiis keessanu kaasa ofirra. Firaamboon firaa'ool raadee. Hayyee. Ilmi nama fixe. Dhageettan kan waan isin bifattee eenyu deebisa. Soqannaa qorannaa. Soqadhaa qoradhaa. Qabnaa qabdu jedha. Fiiddi. Ayyee utaatii galdaatii. Hibboo maali? Hiddi lafa lixee ilmi hamba fixee jedhan. Dhageettanii Faaxummaa. Doobbi. Hin dhootu jetti. Abbaa firaa yaali. Abbaa firaa kanaa kana maal ta'ee?
Ara. Kara. Qaaraa. Hin dhootu jedhan qaaraallee miti jetti. No, Debbie. Deebi'ee lakki deebi'ee jedhan nooyin sun maali? Waan lafaan qotatanii haadhatii obsaniiti yaa nooyin sun. Nooyin waan lafaan qotatan wayiiti moo waan namaantuma wayiin nooyin sun. Eenyu naa hiikamee nooyin tan nooyi jechaan maali? Mee eenyu naa hiika? Lakki jechuu. Oh lakki jechuun. Oh ayyee waan hin beekneef ani waan nooyi san hin beekneef ayyee. Dhageettan kan qaaraa jedhanii deebiftee namni itti aanu eenyu namni itti aanu zamu. Hibbo. Hibibi. Fuula qaba harka qaba meenaa hima. Fuula qaba harka qaba beekaa naa himaa ta'e. Sa'aatii. Dhageettee zamu sa'aatii jedhan. Argatan. Argatan hayyees jala argatanii namni biraa eenyu hibbifata. Namni itti aanu obsan dhiiftee yookiin obseen harka buuftee Faatuma. Hibbo. Hibibi. Hibbo. Hibibi. Guyyaa dureessaa halkanii dureessaa guyyaa hin oolchine. Halkan hin dureessaa. Halkan dureessaa guyyaa hiyyeessaa beekaa naa himaa jetti. Halkan dureessaa guyyaa hiyyeessaa beekaa naa himaa jetti. Barabeessa. Hin soqatan hin qoratan. Si firriseera Faatuma. Barabeessa. Isu kannaan qoranne qabnaa qabdu. Misha sema. Hibbo maali? Hibboon halkan dureessaa guyyaa hiyyeessaa jettee nu hibatu. Waraabessa. Waraabessa jedhanii Faatuma ka waa nyaatu. Fixeensa. Hin ootu. Fixeensa. Fixeensaa jedhan. Hin ootu. Hibbo. Yaayyee namni biraa eenyu yaala? Moona horiiti. Moona loowwaniiti jedhan. Argatan. Oh kanaaf siin jenna abbaa firaa kun argattee laali yoo akkana yaalte kun olaali waa yaaluun bareeda foonaa loowwaniiti jedhee abbaa firaatu argatee galatoomii abbaa firaa. Ayyee namni itti aanu. Ani si ilaala ati Ayyee. waaqa ilaalta. Ansi ilaalaa ati waaqa ilaaltaa beekaa naa himaa jedha. Ansi ilaalaa ati waaqa ilaaltaa beekaa naa himaa. Funyaan. Farga. Oot. Innootu jedhanii. Funyaan. Hin ootu. Hin qoranna. Soqadhaa qoradhaa. Daawwiti. Hin ootu. Ija. Hin ootu. Gaafii maali? Ansi ilaalaa ati waaqa ilaaltaa. Ansi ilaala ati waaqa ilaalta. Nama. Nama. Gadiddu. Gaaddidduu jedhan. Hin ootu. Ayyee. Nama. Ayyee gosa kenninaa fi Nama. gosa sii kenninaa abbaa kiyyaa. Bishooftu naa kenni. Bushooftuu sii kenni. Anuu bushooftuu sii kennaa dhaqara. Hayyee. Utubaa Eegere. sibiilaa qabanne maali? Eegere. Egereeti. Waa. Ayyee bareeda kunu. Egereetii jedhan. Ayyee namni itti aanu Kaalid Seifuu. Hibbo. Hibibi. Ayoo booranaa galtu. Ayyoo Booranaa galtu. Yaabbattee galta. Ayyoo Booranaa galtu ta boora yaabbattu dhaqqabanii nu gatanii jedhu. Ciqilee. Ciqilee. Hiddi. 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 Ciqilee. Gaadiddu. Gaadiddu. Hiddi. Ciqilee. Hiddi. Hindhootu. Tokkochi keessaa deebisu. Ayyee. Ciqilee. Namni gadi. Soqatan hin qoratan. Ciqilee. Ciqilee jedhan. Hindhootu. Ayyee. Aduu. Bananasi. Aduu jedhan.
Gamanas. Argatan. Mana. Ayyee. Gamanas. Fayyaa ta'e aduu. Itti aanee musaaboo achuma dubbadhu. Achuan abbaa kiyyaa eegee qabamee. Punyaan gaafa Namni furii. jedhaaru kun namni sagalee ofirraa kaasin haa sagalee ofirraa kaasin. Ana hebboo qab. Hibboo. Ayyee sirraa fuudhan eegi. Ayyee. Hibboo. Ibibi. Punyaan qabdi. Funyaan qabdi. Furii baaftu. Funyaan qabdi furrii hin baafattu. Gaafatan hin galatan. Hin sooratanii qoratanii jedha musaaboon. Shumbura. Baaqelaa yookaan shumburaa jedhu. Hin dhootu. Shumburaa jedhan. Dhootu. Mootu. Innootu jedhan ayyee. Hiddi. Baaqelaa yookaan shumburaa. Baaqelaa yookaan shumburaa jedhan. Argatan. Hiddi. Ayyee fayyaa ta'e galatooma ayyee arganne namni biraatti aanaa namni itti aanu Maali? Kaalidi. Maali jedhe? Kaali Shee Umar. Deebiin maali? Baaqela moo? Baaqela baaqela. Baaqela. Kaali too kaameraa ni fira kaasifee illee argaa hin jirru. Warri fira kaaya sagalee keessa warri jalaa qabu. Dhiifama sagalee ofirra kaayame. Sagalee ofirra kaaya. Siimiti kuwa sagalee ofirra kaaya namni kuwa. Haa shaqadii. Ayyee hibbifadhume. Sibbaa. Hibbibi. Bucaa qallaa. Ardi balaa. Jabbi babarruu. Mucaa gadhaa harki badhaa jabbii babarruu. Ardaa. Oo ardaa badhaa. Jabbi babarruu. Please no. Meera na deebi lafeetiyya. Eele. Hibbumatti deebime hibboo Hibboo deebi hibboo deebi. Ayyee. Bucaa qallaa. Mucaa gadhaa Ardaa balaa. ardaa badhaa Jabbi babarruu. jabbii babarruu beekaa naa himaa jedha. Dhageettaniimi? Eele fi saganaan qorra. Kaayi. Eele. Eenyu kana ni deebise sun? Ilka. Ilkasitu deebisee? Eelee akaayii orsoo gubbaa jirtuu jedhee ilkisi jalaa deebise Kaalidii kiyya. Okay, namni itti aanu raade. Akaayyiin beetti amma. Qorsoo akaayii kan ittiin akaayan. Akaayiin kan qorsoo saniin akaayan akkanatti. Eeleen badhoo. Beekee. Akaayiin ammoo qadhaa isaati dheeraa isaan akaayan akkanatti. Akaayii fandisheedha. Eh? Akaayii fandishee kan boqqolloo fataa isaan ka beekan. Ila. Kaalidii bee namni. Akaayyii odoon ta'in amma gurbaan qadhaa suniin muka qonyee wayii ka. Ka ittiin akaayii masiin mataan isaa. Akaayii kan ittiin akaayan kan ittiin akaayan akaayii. Ayyee bareeda Kaalidii kee galatoom hedduu waa sadii nu yaadachiifte eelee qorsoo irra akaayan akaayii kan ittiin akaayan nu yaadachiifte raade. Ayyee raade deem. Ibboo. Ibibi. Yoo bayuu mana laalaa yoo galuu ala laalaa. Yoo ba'u mana laalaa yoo galu ala laalaa beekaa naa himaa Gaafa jechuudha. horii. Gaafa re'ee. Gaafa Gaafa re'eeti jalaa deebi'ee gaafa re'eeti ayyee namni itti aanu ilka. Nana tartiiba keessan eeggadha namni itti aanu ilka. Ibboo. Ibibi. Suleymaan. Ijoollee ayyoo sadii. Ijoolleen ayyoo sadii. Tokko biyyaa bahee. Tokko biyyaa bahee. Tokko lafa lixee. Tokko lafa lixee. Tokko biyyatti hafe. Tokko biyyatti hafe. Ilmaan ayyoo sadii tokko biyyaa bahee. Tokko lafa lixee. Tokko biyya hafee beekaa naa himaa jedha ilki. Odaan dhuufuu fincaane. Jala deebisanii ilka. Fincaan ufuu. Yaa Rabbi. Ayyee jala deebisanii. Irra deebi. Ilmaan ayyaa sadii jedhe. Ayyee. Tokko biyyaa bahee.
Aye. Kula falite. Afaan Oromoo qajeeloon barata. Tokko biyya hafee jira. Aye. Kabiyya bahe en. Ka biyyaa bahe dhuufu. Dufu. Kala falite fincaanii. Fincaan. Ka biyya hafee udaan. Amma warri biyya hafee udaan jechuudha. Ana ajaa'ibaati garuu sirri. Ayyee Faatumaatti aanii. Hibboo eenyuuti? Eenyu hibbifate? Ilka. Ilka gaaf tokko maal hibbifate? Mallee waan hamtuudha. Ayyee hibboo qabda Faatuma. Ayyee. Hibboo. Hibibi. Arianii hin qabanii uttalanii hin dhaabanii. Tafki. Ri'anii. Hin soqotanii qoratan. Ayyee meelaan akkatti haa fixattu isiin afaanii. Mee fixadhume. Takkatti eegaa. Irra deebime. Gaaddiddu. Isiin hun hibbifanne laana isiin haa hibbifattu dura jedhan. Eega. Asiin hibbifattu eegaa. Hibbifadhume Faatuma. Arianii hin qabanii uttalanii hin dhaabanii. Hin dhaabanii. Hin dhabani. Ila utaalanii utaalanii hin qabani. Fiiganii hin qabanii utaalanii hin dhabanii beekaa naa himaati. Tafki. Gaaddiddu. Faatuma maal jette? Gaaddidduu argatanii tokkoffaa hin argan. Oo gaaddidduu argatanii. Kami gaaddidduun? Waabeen illee hin qaba. Gaaddidduun kan. Gaaddidduun Waabeen illee hin baffatu fa'a. utaalanii dhaban ka jedhu san. Maa takkatti maami mara hibboo sun takkatti. Nu himi ka takkatti maali hibboo san nu hiiki. Gaaddidduma. Oo gaaddiddu hayyee. Waabee bifadhuma. Utaalanii hin dhabani. Waabeen illee hin baffatu fa'a. Dafi waabee. Hibboo hibib hoolaan gurraachi Hoolaan gurraachi. abbaan koonaa qale dhiiga hin qabu. Hoolaan gurraachi abbaan koonaa qale dhiiga hin qabu jedha waabee. Miti. Miti si jalaa deebisan ka Faatuma. Dafee warra kaa'in ka sagalee. Miti namnitti aanu obse. Ani larka baaseera. Ayyee. Mee akka kan keena obse ayyee. Hibibi. Yoo sun jiran yoo jiru hin darbanii. Yoo jiru. Yoo jiru hin nyaatanii yoo jiru hin darbanii. Yoo jiru hin nyaatanii yoo du'e hin darbanii beekaa naa himaa jedhan. Isa akkattiin qolatu. Ayyee. Yoo jiru ni nyaatan. Yoo jiru hin nyaatan yoo du'e hin darban. Kun dubbii jabdu nu qabatee jiru. Yaa laamee namni martinuu. Gorra'an jedhu. Boqqolla. Indootu. Horii gorra'an hin nyaatan yoo du'e ammoo hin gatan. Horii yoo jiru horii loonii ka gorra'anii jedhanii. Obsee nu deebisi nu obsee horii gorra'anii jedhan. Indootu. Ayyee hin dhootuu jettee. Qoree na kenna. Qoree na kenna. Qoree sii kennine. Qoree sii kenne. Nyaata ala. Maal jette? Nyaata ala. Nyaata alaa. Qoree sii kennine. Indoo. Haala. Haala. Shonkooramu. Haala. Haadha nama okay hin hodhanii jetture haadha namaati harma hodhanii jetti. Anillee karaa shakkeetiin hin nyaatan kaa hin hodhanii hayyee hibboon akkasuma deebiti illee taate akkasitti illee hayyee haadha namaati yoo jirtu harma hodhanii yoo duuteen awwaalan dhugaa haadha namaati. Hayyee abbaa firaa dabareen teeti achirraan firaan booni. Ibbo. Ibibi. Boollatti galtii yaa shurrubbaa ishee.
Boollatti galtii yaa shurrubbaa isii jedhan. Hanqinna foodeerti honni Dee. abbaa kee. Abdee. Dhaddee jedha si jalaa deebisan takkatti maan hayyee. Firaamboon Hibbo. hibibi. Bishinga. Gara ira. Daadii jigee. Mishingaan Gara ira. mishingaan gaara irraa daaqee jigee. Mishingaan gaara irraa daaqee jigee jedha. Tokkodhaa qoradhaa. Dafaa kame sa'aatiin barnoota hojii jalaa deeme. Isumarra dhaabna amma. Ayyee gosa sii kennina hadaamaa sii kennina nu himu. Magaalaa sadii na kenni. Magaalaa sadii takkatti sii kennamaa himu takkatti. Maali fedhiin mee maal fa'aaf? Maal fa'aaf mee maal fa'aaf? Bishooftu. Ayyee Shaashamannee. ayyee. Dirre Dawoo. Dirre Dawoo abbaa sadii nu sii kennine. Ayyee. Kuma akkana waamteefu sadii nu sii kennine. Maali? Namni yoo maali? kan filatee keessaa fudhata. Eegee sa'a. Eegee sa'aati? Eh. Hayyee. Hayyee galatoomaa fayyaa dahaa hibbuu asuma dhaabnaa. Mee bakka kanatti deebina. Bakki kun yoo ijaan laalan waan ulfaatu fakkaata. Dubbisuu irratti ammootu homaa hagas mara isinitti ulfaatu. Garuu wanni inni ibsuu barbaadu qubeen dachaa yookiin cimdii nyaa irraa jechoota uumuu jedha. Jechoonni kunniin gabaabaallee qaba, walmakaallee qaba, dheeraallee qaba. Addan baafne. Maaliif nyaa irraa hojjetamuma qofa akka agartaniif yeroo biraatti adda baafna jechuudha. Maaliif amma qubee nyaa jedhu kana qofa irraa akkami akka uumame. Asitti nyaata jedha. Nyaata. Qubeen naa fi yaa walitti nyaataati. Nyaata jedha. Nyaate jedha. Nyaatee. Nyaara. Nyaapha. Nyakkise. Nyakkifte. Nyefoo. Nyaanyaa. Birinye. Mee jechootuma kanneen maal akka ta'e hiikkaa isaa afaanumaan isin yaalla. Nyaata jechoo hin beektan. Waan nyaatan. Qixxaa buddeena. Qixxaa buddeena bachoo caccabsaa isin kabeettan yookaan chipsii fa'allee waa baay'eedha. Ani kabeeku isinitti hima. Nyaatuma Oromoon durii qabdu isinitti himu jira. Marqa. Kunniin nyaata jedhama. Nyaata. Nyaate ka jedhu ammoo nyaate ka jedhu nyaata nyaate. Marqa nyaate. Qixxaa nyaate. Bachoo nyaate. Ayyee nyaate jechuun namni nyaate mucaa nyaate. Nyaatee kun ammoo gaafi. Nyaatee nyaata nyaatee nyaate gaafiidha. Nyaara. Nyaara jechuun eenyutu tuqee natti mul'isa. Mee tuqa nyaara keessan. Tuqa amarri keessan. Nyaara jechuudha sirri abbaa firaa sirriidha. Nyaata. Nyaara. Nyaara jechuun ka ija gubbaa kana jechuudha. Rifeensa ijaan gubbaa jira. Nyaapha jedha. Nyaapha jechuun ammoo nyaapha jechuun ka gosatee hin ta'in. Ka karaa nama gara biraa. Diinaa mitillee amma wanti diinaan garaagarummaa qaba. Nyakkise. Nyakkise ka jedhu kun saree yoo walitti duttu walitti wachuu argitaniirtanii. Saree wal nyaachuuf yoo walitti nyakettu
nyakkise jedha. Nama yoo arrabsanillee nutti hin wacin nutti hin nyakkisin jedhan arraba jechuudha. Namni akka saree nyakkisaare miti. Nyakkifte kunillee sanuma sareen yookiin namatti wacce namatti dutte nyefoo kan jedhu jechi kun nyaama mul'isuuf jenneeti jechoota ulfaataa finne jechuudha. Nyefoo jechuun waan gabaabaa jechuudha. Ciqilee tana waan gabaabduu. Nyaa dheeraa kun amma nyaa tokko nyaata jechuudha. Daa'immanii nyaa jedhaniin daa'imman is sossobanii jechuudha. Ka biraa mootu hiikaa biraallee hin qaba. Nyaa jechuun nama waan itti kennatan yaboo nyaatu. Ka waan itti kennan yoo atin doolara 10 naa biti jettee ergite 5 bitee deebi'ee 10 yoo siin jedhe namni sun nyaanyaadha. Yaboo nyaata jechuudha. Asitti ammoo birinye jedha. Birbinye jedha. Birbinye jechuun afaan Oromoo amma isiniif ulfaata dhugamatti. Haa ta'u ammoo nyaa kana argisiisuu fi barreessine yeroo biraa yoo ufa foosisixan isinii gala sirriitti. Birbinye jechuun yoo sodaate jechuudha waan tokko. Yoo nama biraa katuman argitan nama wayii katuman akka malee godhan argitan odoo isin jala sodaattan jechuudha. Hin birbinyitan. Maal akka malee godhan jettanii akkas akka isin irra ga'uun feetan jechuudha. Birbinye. Nyaachuu jechuun nyaata nyaachuu. Nyaataa jechuun ka baay'ee nyaatu. Nyaataa yookiin ammoo horii nyaataa jedhan kan nama gaafa isaatiin horii yoo gaafa kan nama nyaatu nama a'u ta'e. Nyaadhu. Nyaadhu. Buddeena nyaata jechuudha. Nyaadhe jedha. Yoo nyaadhu siin jedhan yoo nyaatte nyaadhe. Nyaattee nyaadhe. Nyaatuu. Waan nyaataa nyaatuu. Nyaa qaba jalqaba irratti. Nyaataa jira. Amma yoo nyaataa jiraadhe nyaataa jira. Waan ammaate jechuudha. Nyaateera. Kaleessa nyaateera. Ganama nyaateera. Mucaan kun nyaata nyaatee? Nyaate. Nyaatee jira. Nyaateera jenna. Yoo nyaachuuf ta'aa jiraate hoo nyaachuuf itti qophaa'aa jira jechuudha. Booda amma nyaachuuf nyaanni isa jala jira. Nyaachuuf. Nyaawu jedha kun. Nyaawu. Kun adurreen nyaawu jettii miti. Nyaawu sagalee masan dhageessisuuf. Nyaadhaa. Isin jala kaanii nyaata. Nyaadhaa. Hayyee hin nyaanne. Sanyii jechuun sanyii midhaanii garbuu, qamadii, xaafii sanyii yookaan sanyii namaa. Sanyii tiyya. Sanyii teessan. Dhala jechuudha. Kan walirraa bahe jechuudha. Manyee. Harka bakka kana ila. Manyee. Kanaan manyee jenna. Manyaagaa jechuun ka qaaqee harre kan nama hifachiisu. Qaaqee nutti hin manyaaginedhan jechuudha. Arrabsu jechuudha. Akkuma nyakkise nutti nyakkisin jedhan. Yoo namni natti hin manyaagin siin jedhe natti hin qaaqinii siin jechuudha. Arrabaan karaa hamaa jechuudha. Manyaaguu jechuun qaaquu jechuudha. Irra deddeebi'anii. Murinyii kan jedhan biyyatti ka lafaan haxaayan jechuudha. Haraa lafaa ka lafaan haxaayan lafaan qulqulleessan murinyii. Xirinyii jechuun bineensa tokkotu jira. Hafuurri isaa sun hin xiraaya. Baay'ee xiraaya. Xirinyii sanirraa waan sanirraa xirinyii sun
bobaa isii jala kun jalli ni ajaa'a jechuudha. Bineensa xirinyii san irraa waatu tolfama. Wanni urgaa'u isa irraa tolfama jechuudha. Ma kalukkuu nyaatu sani. Kalukkuu nyaatu sani. Kalukkuu nyaatu miti. Kalukkuu nyaatu kabiraati dhiifama. Kunini Kalukkuu nyaatu miti. Guutii waa ati godhattu si argaara. Kuni bosona galaa hin mul'atu namattuu hin baqataa. Warri waan akka urgaa'aa waan akka shittoo waan akkasii waan ajaa isaa ka bobaa isaa irraa guuran san irraa tolfama jechuudha. San fuuldura yoo maal akka ta'e isa yoo beektan isarraa qorannoo irra gahuu hin dandeettan. Ammaaf xirinyi jechuun bineensuma wayiiti jechuudha. Biyya kanallee biyya Kanaadaa kanas hin jira, biyya Ameerikaas hin jira. Suuraa isaa yeroo biraa sitti mul'isa. Nyooree jechuun argitanii kana nyaara kan jennu kun ka walitti guuramu kun hin jira. Nyaara rifeensaa oduu hin ta'in ka akkana walitti guuramu. Nyooree yoo jedhan waan akkas nyaara ol guure wayillee nyooreen jedhan. Hiikaa biraa yoo qabaatellee hin beeku mee isinillee yaala. Qonyee jechuun muka ka akkana qonyifame ka mataan gaddabe ulee namni gugurdaan qabatu kaazaraa fa'a jedhaniin yookaan ulee qonyee waan gadi akkana qonyatee jechuudha. Waan akka muka qottoo fa'a qonyee. Qanyise jechuun yoo ganni dhufe amma yoo baradaan dhufe yeroo qabbanti haalatti isinitti bu'ee afaan akkana nama ta'u qorri nama qabee afaan walitti akkana ta'u. Qorratanii ilkaan namaaf wal tuqee yoo jedhu hollate jechuudha. Qorrate jechuudha. Jechoonni kunniin akka itti ulfaatan argitaniimi. Garuu nyaa laaluu fi jechoota kanneen finne malee jechoonni kun humna teessan jechoo miti ammatti. Garuu nyaa kunniin waan akkanaa keessa galaa qubee kanaaf fayyadamnaa jechuudha. Lafa gariitti jidduullee hin galaa, jalqaballee hin galaa, waan akkasii bakka hedduu gala jechuudha. Amma namni nu dubbisu jiraa? Namni awwaal harka baasee abbaa firaa dubbisii abbaa firaati aaneetiin. Mee duratti illee waan dubbatin illee kan dubbatuu fedhu isaan fa'a keessattuu warra duratti illee gaafii yoo gaggaafannu hin jirre fa'a ka hin dubbatin amma kana dubbachuu yoo barbaadan haa dubbatan. Abbaa firaa dubbisi. Mata dureeraa dubbisa. Dubbisi. Qubee dachaa yookiin cimdii nyaa irraa jechoota uumuu fakkeenyaaf nyaata, nyaate, nyaate, nyaara, nyaapa, nyaaksi, nyaakse, nyakkise, nyakkifte, nyeefoo, nyaanyaa, birbinyee. Akkasiin gaarii. Obsaan. Mee isuma irra haa deebitu. Obsaan isuma irra deebime. Qubee gubbaatti jalqabme. Qubee dachaa yookiin cimdii nyaa irra jechoota uumu fakkeenyaaf nyaata, nyaate, nyaate, nyaara, nyaapha, nyakkise, nyakkifte, nyeefoo, nyaanyaa, birbinye. Bareeda. Fayyaade. Hayyee. Amma nama biraame. Itti aanee Fatiyaa. Hayyee. Qubee dachaa yookiin. Ofirraa kaas sagalee. Qubee dachaa yookiin cimdii nyaa irraa jechoota uumuu fakkeenya nyaata. Kana yaalta? Hayyee. Nyaachuu, nyaata, Dheeresse. nyaata,
nyaadu, nyaadhu, nyaadu, nyaade, nyaadhu. Ayyee. nyaadhu, nyaadhara, Nyaataara. nyaatara, nyaatara, nyaataree, Nyaateera. nyaatera, nyaachuuf, Nyaachuuf. nyaachuuf, nyaawuu, Akkas bareeda bareeda. Nama biraa isuma. Isuma namni biraa namni dubbisu obse. Qubee dachaa yookiin Cimdii. yoo irraa Jechoota. jechoota yoomi uuma Uumuu. fakkeenya nyaata Nyaachuu. nyaachuu nyaata Dheeressi. Nyaataa. nyaata nyaadde Nyaadhu. nyaaddu naadde Nyaadhe. Hayyee. naata Nyaatuu. nyaatu nyaata Nyaataa. nyaatara Nyaataara. Hayyee. nyaatera Hayyee. nyaatee kufe Nyaachuufi. Nyaachuuf. nyaachuufi Hayyee. nyaaw Mee jedhi. Nyaawu jedhi. nyaawe Nyaaw. Nyaawu. Nyaawu. Bareeda. Jabdu ati. Nama biraa. Namni itti aanu Khalid Seifuu. nyaachuu nyaata nyaadhu nyaadhu Nyaadhu. Hayyee. nyaadhe nyaatu Dheeressi. nyaatu Dheeressi na. nyaatu Akkas. nyaatara nyaatera nyaachoo Nyaa. Dheeressi. nyaachoof Dheeressi maraa. nyaachoof Nyaachuuf. Hayyee. Adurree maal jetti? nyaawu Nyaawu. nyaawu Bareeda bareeda. Jaba.